الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بليا الإسلام بكجر تمرت نجين ربي سنبر حاجات يجون تيسمتين تدروس رمضان هرأ تيسمة ددمي لما فاتي جتشودا أسكيستي فضل العشر الأخيرة من رمضان. Kurnan boodaa Ramadaana irraa sadarkaa isiin qabdurraa dubban. Obboleeyyan Islaamaa, nurratti qophatee jira. Kurnan booddee Ramadaanaa khayraanni ajriin hedduun ka isii keessa jiru, fadaa'illi beekamtuun wanni isitti hallanyaa'e hedduun ka keessa jirtu. Waan hallanyaa kurnan tana keessatti ta'erraa أن النبي صلى الله عليه وسلم، nabiin Rabbii naqaaf rahman isaan irratti haa jiraatu, dalaggattini wal dhaanan isii keessa kabiraa caala. Hadiisa Sahiha Muslim Aishaan nuuf odeessite keessatti maal jette? أن النبي صلى الله عليه وسلم، nabiin Rabbii naqaaf rahman isaan irratti haa jiraatu، كان ta'an يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. Beeytaa ibaadatti akka biraa wal dhaanan kurnan jinfuu ta boodarraa ta Ramadaanaa tana keessatti waan biraa gidee biraa wal dhaanne caanaa wal dhaanan. Ammallee Sahihaynii keessatti Aisha marraa nuuf odeeffamee قالت jette، كان النبي صلى الله عليه وسلم، ta'an ergamaan Rabbi nabiin Rabbi yoo ashriin aakhiraa seene شد مئزره، marxoo ufii jabeeffata jette، وأحيا ليله، halkan jiraachisaa jette، وأيقظ أهله، warra ufii dammaqsa jette. Ammallee Musnada keessatti marraa nuuf odeeffamee ta'an nabiin Rabbi عليه الصلاة والسلام يخلط العشرين بصلاة ونوم. Bultii 20 duraa tokkorraa haga bultii 20titti walitti makan, hirribaa fi sooma, salaatallee dhabiillee girafaallee salaataallee akkana waliin makan jette. فإذا كان العشر، yoo kurnan boodaa geette ammoo شمر، hin marxifata jette، وشد المئزر، ammallee hidhaa ufii jabeeffate jechuun dubartirraallee fagaata jette. Hadiisan kana keessa daliila kurnan boodaa tun sadarkaa isin qabdu argina. Habiibni Rabbii hedduu hedduu waan gizee biraa keessa wal dhaanne ibaadatti wal dhaanan. Kuni waldhaansi ibaadaa ibaadama cufa qixxisa. Salaatarraa, Quraana qara'uurraa, zikrii Rabbii godhuurraa, sadaqaa kennachuurraa, waan biraallee. Nabiin Rabbii mi'izara isaanii jabeeffatan jechuun dubartiirraa fagaatan jechuudha, qulqullaa'uuf jecha, salaataa fi zikritti hallanyaa'uuf jecha. Nabiin صلى الله عليه وسلم tahan ka jiraachisan halkan tana, halkan kunnan tana dhaabbachuudhaan, Quraana qara'uudhaan, zikrii godhuudhaan, qalbii isaaniitiin illee, arraba isaaniitiin illee, jismii isaaniitiin illee. Maaliifi? Kabajaa halkannan tun qabduu fi ammallee Leeylatal Qadriin barbaaduuf jecha, ka namni isii Rabbitti amanuudhaan, Rabbi irraa imaana dhugaan Rabbi itti na eemare jedhee itti amanee, واحتسابا، mindaa kiyya, sawaaba kiyya Rabbi irraa argadha jedhee namni akkasitti ibaadaan halkan Leeylatal Qadrii dhaabbate, ibaadarra jiraate, Rabbiin isaa araarama dilii isaa taasiin dura tarte jedhan. Hadiisni kun zaahirri isaa beeytam halkan kana mara kulli ibaadaan jiraachisa wayta jennu, zikrirraa, qiraa'a, salaatarraa, استعداد kanaaf qophaa'urraa, suhuurarraa, kuni martuu wanni argamuun maal jedhanii. Hadiisa biraatitti ammootu Aishaan maal jette? Halkan takka muluu dhaabate jechuu ani hin beekuu ka jette saniin wal dhabuu yoo jedhan, walitti akka inni walitti araarsan waliin dhabuu jedhan. Haga sabaa haatitti halkan dhaabatanii jiraachisanii jedhan hin beeku isin jette. إحياء الليل الثابت في العشر، halkannan kurnan booddee Ramadaanaa tanoonni isii jiraachisaniin qiyaama salaataaf dhaabachuun, waan biraallee ibaadaa biraatiinillee, Quraana qara'uun, gartee sadaqaa kennachuudhaan, zikrii godhuun akkana jiraachisan. Ka isiin halkan dhaabatanii haga ganamaatitti halkan jiraachisanii bulan jette sun dhaabata bichaan jechuudha jedhan. Dhaabata bichaan halkan takkatti dhaabbatanii haga ganamaatitti bariisanii ka jedhan hin jiru jette. Amma halkan jiraachisuun gosa gosaan, bifa bifaan jechuudha. Salaataan dhaabachuun, Quraana qara'uun ta'anii, zikrii godhuun gara garaan jechuudha. Gartee ashriin tuni sadarkaan isiin qabdu waan irratti nu qajeelchurraa, Rasuulli Rabbii warra isaanii salaataaf kaasan, zikriif kaasan maalii halkannan barakaa qabdu tana akka saammataniif, halkannan tun ta ibaadaa itti jabaatan umrii keessatti namatti hin deebitu, boojuu hin argamne, ganiimaa waan gaarii waan amma argatan abbaa Rabbi isa waffaqeef. Namni mu'minaa, namni sammuu gaarii qabu. Waan kana isa jala akkan tarri kurnantun nafsee isaatiifillee warra isaatiifillee maali isiin halkannan gaggabaabduudha lakkaa taqubaan lakkaayamtu. Rubbamaa inumaa takkii Rabbiin guyyaa tanniin keessa rahmanni Rabbii wayii isarra bu'eetiin sa'aadaa duniyaa fi akiraa gammachuu duniyaa fi akiraa argachuutu mala namichi kun. Hongoo guddoo irra gartee dhaba fokkattuu dhabama waan dhaban fokkattuu irraa gartee waan hongoo guddoo argiturra hedduu muslimtootaa halkannan tannii waqtiiwwan kurnan akkatti jabaattu Rabbi biratti akkana jirtu tana waan isaan hin fayyannetti fixan. Halkan gurzaa taa'anii tapha bilaashaa keessatti yoo waytiin salaataa waytiin dhaabbatanii Rabbiin kadhachuu jedhan dhufa hirribatti taran. Nafsee ofii irra khayrii hedduu jala dabarsanii beeytan. Kanaaf maal isaan waggaa kana itti deebi'aniif hin deebi'aniyyuu hin beekan. Wahaadaa kun ammootu beeytaa tapha shayxaani namatti taphatu dhara inni godhu karaa Rabbii irraa nama dhoorguudhaaf gartee jallinna isaati. Rabbiin maal jedha? Inna cibaadii laysa alayka laka alayhim sulxaan illaa man ittaba'aka min algaawiin. Gabroota tiyya karaa ittiin qabdu gowwoolee warra si jala deeman malee jedhan Rabbiin. Aaqilli shayxaana aanaan godhatu Rabbiin dhiisee diinummaa isaa osoo beeku namni diina ofii aanaa godhatu gartee iimaanaa fi sammuu namaatiin illee wal dhaba. Rabbiin ol aanaan maal jedha? Afatattakizuunahu wa dhurriyyatahu awliyaa'a min duuni sila isin shayxaana dhiiftanii afataj'aluunahu ayyuhannaas shayxaanaa fi warra isa gargaarullee jara ee jettanii ana ee jechuu dhiiftanii haalan ammootu jarri aduwwii keessan diina keessan ifa galaa ta'aniin waa bade waa hammaate wanni isin jijjiirattan shayxaana xaa'aa zaalimaa xaa'aa shayxaana ee jechuu Rabbiin ee jechuutti jijjiirattanii. Inna shayxaana lakum aduwwan fattakhiduuhu aduwwaa jedha Rabbiin. Shayxaanni diina keessan isinillee diina godhaa qabadhaa isa een jedhina. Inni wanni inni tuuta isaa garri itti waamu gara ibiddaatitti waamaa bar ibidda qabsiifamtuu taatetti koottaa jedhee garasitti waamaa jalan deemina. Idan as keessa itikaafa kasaa'isa guyyaan kunniin gurnaan tun qabdu keessaa tokko itikaafa. Itikaafa jechuun masjida xaa'aa Rabbiitiif qulqullaawanii sanbichaaf taa'u waan biraa waan shaagala duniyaa dhiisanii jechuudha. Kuni sunnaan dhaabatee mirkanaa'ee jira kitaabaa fi sunnaa rasuulaatiin illee Rabbiin olaanaan maal jedha? Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fil masaajid. Isin beeytaa dubartii hin qaqqabina haala fedhii itti wanni jettaniin hin qaqqabinaa dubartii osoo isin masjida keessa ibaadaaf taa'aa jirtan. Nabiin Rabbii alayhi salaatu wasalaam itikaafa godhanii jiran ashaabni isaanillee isaan wajjiinillee isaan boodallee. Abi Sa'id al-Khudriyyiin maal jedha? Nabiin Rabbi alayhi salaatu wasalaam kurnan duraa Ramadaanaa keessatti illee itikaafa taa'anii ergasii jidduu keessatti illee ta'anii erga sanii booda ammoo jedhan ani ashral awwaliin keessatti illee itikaafa taa'e halkan tana barbaada jedhan halkan leeylatal qadri ergasii kurnan jidduu keessaatitti illee itikaafa taa'e erga sanii ammootu uutiitu faqiila ergasii naan jedhame innaa fil ashril awaakir isiin beeytaa kurnan boodaa keessatti argamti naan jedhani. Faman ahabba minkum namni jaalate an ya'takifa itikaafa ibaadaaf masjida keessatti galee taa'uu namni jaalate falya'takif itikaafa haa godhu jedhan. Hadiis rawaahu Muslim. Sahihaynii keessatti Nabiin Rabbi alayhi salaatu wasalaam Aishaa irraa nuuf odeeffamee maal jette? Tahan ashral awaakir Ramadaana irraa ka itikaafa ka ta'an haga gaafa Rabbiin du'anii isaan fudhatuutitti jette, haga Rabbi isaan ajjeesutti jette. Ergasii dubartoonni isaanillee achi boodarraan akkuma isaanii itikaafa ta'an. Sahih al-Bukhaarii keessatti Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam Ramadaana keessa bultii kurnan itikaafa godhan jette. Waggaan ammootu isaan keessa akhiramuu hedan sun dhufnaaniin bultii 20 itikaafa godhani jette. Anas ammoo radiyallahu anhu qaala kaana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam tahan nabiin Rabbii ashral awaakir Ramadaana irraa itikaafa ka ta'an waggaa takka ammoo itikaafa hin taane waggaan lammataa ka dhufutti ammootu 20 itikaafa godhan. Rawaahu Ahmadu Tirmidii. Aishaan kan nuuf odeessite nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam itikaafa yoo barbaadan sallal fajra fajrii salaatanii ergasii mu'takafa isaanii seenan bakka itti taa'u hedan san seenanii jette. Gariin a'immaan arba'an fa'a ammoo qawlii biraatitti halkan seenan warri jedhullee jira. Halkan masiida seenanii bakka silaa itikaaf itti taa'uu dansan ba'da fajriitii itti seenan wal jedhes jira. Erga sanii duuba Aishaan istidaana eeyyama gaafattee anillee asitti itikaafa taa'uu barbaada jennaaniin qubbaan hoyxee yookiin ammootu achi keessatti dunkaanni godhameef. Hafsaallee ni gaafatte akkuma Aishaan naa gaafadhu eeyyama jetteen een gaafattee fi akkuma san godhatte isiilleen. Zaynaba ammoo arginaaniin eeyyamalleen gaafanne isiilleen fiddee biratti godhatte. Rasuulli Rabbii gadi bayanii yoo qubabataniin kunoo dukkaannan taniin arganii jedhan, maa inni kun jennaan, qaaluu beeytaa ka Aishaatiif Hafsaaf Zaynabaati jedhaniin. Nabiin Rabbii maal jedha? Albirra aradna bihaada, amma kanatti toltuu fedhaniiti ibaadaatti fedhan, inzacuuha, buqqisaa asii, falaa araahaa, asitti akka isiin argine jedhanii. Fanuti achi kaasan, wataraka al-i'tikaaf fi Ramadaan, gaafa san ufiifuu isaanuu itikaafa dhiisanii ashrii tana booda irraan ji'a Shawwaalii keessa itikaafa godhan jedha. Bukhari Muslim keessatti riwaayaa biraatiin jira. Imaam Ahmad bin Hanbal laa a'lamu an ahadin min al-ulamaa'i khilaafan anna al-i'tikaafa masnuun. Ibaadaan i'tikaafaa sunnaadha jechuun namni kana kallafu ulamaa keessaa qabeen hin jiru jedha. Maqsuunni i'tikaafa kanaa maali? Wanni hamileen isaa, wanni waannaan isarraa barbaadamu inqixaa'ul insaan, ilmi namaa cituudha. Waan shawaagila duniyaa tanarraa cituudha. Xaa'a Rabbiititti masjida keessatti. Fadlii isaa barbaadu, sawaaba isaa barbaaduuf, leeylatal qadrii dhaqqabachuuf. Gartee kanaaf namni mu'tikifa seene zikri wanni inni itti jaatana, wanni inni dalagu zikrii Rabbii godhuu, Qur'aana qara'uu, salaatuu, ibaadaa godhuu, waan isaa hin barbaachifne, maalaa yaanii waan yaada isaa hin qabne irraa fagaachuu, waan oduu duniyaa. Namni waa xiqqoo isii kalaama mubaaha warra ofii wajjin haasa'uun hin mara yookiin maslahaa. Maal jennaan, Safiyyaan ummul mu'miniina radiyallahu anhaa qaalat jette: كان النبي صلى الله عليه وسلم تعال نبي ربي اعتكاف كيسا كجرا أن إسان دفee ziyaara isaanitti dhufee isaanitti haasa'ee ergasii galuuf kaanaan ka'anii na wajjin deemanii na geeggessan jette. Namticha itikaafa godhu kana irratti haraama dubartii wal qunnamtii saalaa godhuun haraama isarratti. Ammallee waan fuulduree isii jiru, waan wal qunnamtii kana fuuldura dhufu dhungachuu, harkaan qaqqabuu, fedhii walitti dhufuuteen kun muruun kun cufti haraama. Rabbiin maa jedhu? Walaa tubaashiruuhunna, hin tuttuqinaa isin osoo haala itikaafa godhattanii masjida keessa jirtaniin haala lubbuu fedhii walitti dhufuutiin hin tuttuqina. Ammoo masjida keessaa ba'uun yoo garii jismii isaatiin ta'e homaa hin qabu. Daliilli kanaallee hadiisa Aishaan maal jette? Qaalat kaana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, ta'an nabiin Rabbii nagaaf rahman isaan irratti haa jiraatu, mataa isaanii masjida keessaa osoo itikaafatti jiran gadi baasanii isaanii dhiqa'anii ammoo haala heydii qabuun jette. Rawaahul Bukaarii. Riwaayaa garitti ammootu hin filaafi jette. Osoo haala heydii qabuun isaan itikaafa masjida keessa jiran mataa isaanii gadi baasanii hajirii kiyyarra hujriyaa isiitiin gurfaa isii irraa achiin kafiluuf ta'e jette. Duuba kuruujni kun yoo jismii maraan ka ta'u taate, namtichi ka'ee ka gadi ba'u taate, qooda sadi qabaa jedhan. Ka duraa waan isarraa hafuun hin aanjineef ba'uudha yookiin waan shar'iin fiqaad isaa godhe, akka namni fincaaniif deemu yookiin sagaraa deemu, wadda'achuu, wudu'a waajibaa, dhiqaansa waajibaa, janaabaan isa qabdeefaa, gartee nyaachuu, dhuguu, kunniin jaa'iza yoo achi keessatti dalagachuun hin aanjin. Yoo masjida keessa akka aanju ta'e hoo, fakkeenyaaf akka masjida keessatti yookiin masjiduma jalaan fa'a hammaamni yoo jiraate, haajaa ofiitti fixachee nyaataa dhugaatii illee achi namni fiduuf yoo jiraate, kana yoo tahe as keessa haajaa wayitiin malee hin ba'u jechuudha. Kalammeessoo amrii xaa'aatiif ba'u, akka nama dhukkubsate gaafachuu, janaaza dhaquu, kana hin deemu inni. Yoo awwala wayita itikaafatti seenu sharxii godhate malee jedhan sheeyni. Fakkeenyaaf wayita sharxii itikaafatti seenu ebaluun namticha dhukkubu san hin gaafadha jechuu. Dammoo yookaan du'iin isaa hin malaa, yoo du'e hin geegessa jechuu. Gaafa kana sharxii godhatee hulaagaa kanaan seene bahuun isaa homaa hin qabu jedhan. Ka sadeessu ammootu ka itikaafaan wal dhabu, akka gurgurachuuf bituu fa'a bahu yookiin warra isaatitti dhaqee mana warraatitti yoo masjida dhaqe homaa hin qabu jedhee, namni gariin fa'a manatti deemee haadha manaa isaatitti dhaqee dabalamee wajjin taa'ee wajjin kolfee taphatee deebi'a jechuun kunniin muharram. Daal falaa yaf'aluhu laa bishartin walaa bigayri shartin. Sharxii wayiitiin illee sharxii malee illee hin ta'u kun. Maaliif jennaan kuni beeytaa wal dhaba. Wanna silaa itikaafni godhameen wal dhaba jechuudha. Maqsuuda isaa waan itikaafni lafa kaa'ameefu faallaasanii tahaa jechuudha. Wannummaan itikaafni godhameefu waan akkanaa irraa fagaadhu jechuuf godhame jechuudha. Itikaafni wannummaan inni godhameefu. Wannummaan inni godhameefu kanarraa fagaadhaa jechuudha. Duuba kasaa'isni ammallee waan kurnantuun qabdu keessa Leeylatal Qadritu keessa jira. Taji'a kurnan tartu isiin rahimakumullah ashrii tana waani isii beeka'aati hin balleessinaa, jabaadhaa itti. Rabbiin isin haa jabeessuu. Isii tana jabaadhaa, saammadhaa galtanii isii keessa ammallee qajeelaan waldhaanachuun akkamitti akka barbaachisu yoo Rabbiin nuu jedhe darsii keenna ka boruu ka itti aanu keessatti itti fufna jechuudha. Ammaan ammootu Rabbiin waan diiniif duniyaa teennaa tolaallee Rabbi nu haa waffaqu, booddee teenna Rabbi haa tolchu, gala keenna Rabbi haa tolchu, nuufillee abboota keennallee muslimtoota maraallee Rabbiin rahmata haa godhu, Rabbi isaanii haa araaramu jechuudhaan ammaan darsii kiyya asirratti dhaaba. Khayrii taatu Rabbi irraayyi, faallaa sanii taatu ammootu araarama Rabbii kiyya kadha. Wamaa tawfiiqii illaa billaah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib.